oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa heera biyyattii cabsuun gabatee konkolaataa balleessuu fi jedhame. Kanaanis ammarraa jalqabee Oromiyaa keessatti gabateen konkolaataa Oroo jedhamu akka dhabamu akkasumas ammoo ETH'n akka bakka buufamu ibsameera. Oromiyaa balleessuuf tartiiba 3 ji'a tokko keessatti deemame bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin kabajaa fi abbaa biyyummaa biyyattii tiksuudhaaf waraanni cimaan ijaaramee jiraachuu Leetanaal Jeneraal Mohammad Tasammaa himan. Jeneraal Mohammad Tasammaa wayita isaan kana dubbatanitti Suudaan kibbaa irraa hidhattoonni dhufan daangaa Itoophiyaa cabsuun uummattoota nagaa ajjeesaa jirus jedhame. Isa bira dabree hidhattoonni Suudaan kibbaa daangaa Itoophiyaa seenanii alaabaa isaanis dhaabbataniiru bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Nageellee Arsiin shaampiyoonaa liigii olaanoo Itoophiyaati. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kana qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa heera biyyattii cabsuun gabatee konkolaataa balleessuu fi jedhame. Kanaanis ammarraa jalqabee gabateen konkolaataa Oroo jedhamu guutummaatti dhabame bakka isaa ETH qofti akka hafu murtaa'eera. Kun heera biyyattii keewwattoota 2 cabsuun karoora Oromiyaa diiguutii fi fedhii faannoo galmaan ga'uudhaaf waan yaadameedhas jedhame. Haaluma kanaan konkolaattonni Itoophiyaa hundi kana booda koodii gabatee ETH yookaan ammoo afaan Amaaraatiin ET isa jedhamuu fi kaartaa Itoophiyaa maxxanfatu jedhe Ministeerri Geejjibaaf Loojistiikii biyyattii. Gabateen haaroonni konkolaattota Itoophiyaa kun barreeffama gabaabaa Itoophiyaa ibsu kan afaan Ingiliffaatii fi qubee Gi'iziitiin barreeffame ofirratti qabatee ni mul'ata. Qajeelfamni haaroonni eenyummee isaa konkolaataa Ministeera Geejjibaaf Loojistiikiitiin raggee kun koodii gabatee konkolaataa asiin dura naannolee fi bulchiinsa magaalotaatiin maxxanfamaa ture ni hambisaa jedhameera. Kanaanis Oroo ama Dabrees SM wanti jedhamu amma booda ni hafam. Gabateen konkolaataa haaroonni kun waliigalteewwan idil addunyaa Itoophiyaa mallatteessite bu'uura kan godhatee fi qaawwa hojmaataa as dura ture guutuu qisaasama qabeenyaa hir'isuu fi gabateewwan konkolaataa sobaa qophaa'an to'achuudhaaf akka qophaa'e barbaachisummaa isaa kan ibsu qajeelfamni haaroonni ni dubbatam. Konkolaattonni biyyattii keessa socho'an qajeelfama kana hordofee koodii wal fakkaataadhaan ni socho'uu jedha qajeelfamichi. Kutaan qajeelfama kana kan akaakuu fi mallattoo eenyummee isaa konkolaataa haarawa kana ibsu gabateen haaroonni kun barreeffama gabaabaa Itoophiyaa ibsu kan qubee Laatiiniitii fi Gi'iziitiin barraa'ee ofirratti akka qabatu eerame. Kanaanis eenyummee isaa addaa Itoophiyaa kan waliigaltee idil addunyaatiin kennameef kan qubee Laatiinii ETH fi kan qubee Gi'izii immoo ET jedhu ni qabata. Kun bara Haayila Sillaaseetii fi Dargiirraa garaagarummaa hin qabu. Dabalataan kenniinsa koodii kana ilaalchisee ministeerichi akka himetti Ministeerri Geejjibaaf Loojistiikii qubee Laatiinii 3 fi lakkoofsota 4 fayyadamuun lakkoofsota walitti aanan oomishee gabatee haarawa kana akka qopheessu ibsa. Konkolaattonni elektirikiitii fi anniisaa gabateen konkolaataa isaan fayyadaman kaan irraa bifa adda ta'een geejjiba magariisaa yookaan green transport barreeffama jedhu ofirraa ni qabaatu jedhame. Mallattoo addaa ittiin ibsaman kanneen addatti barbaadan immoo fedhii isaanii hordofuun karaa adda ta'een bifti fedhan akka qophaa'uuf ibsameera. Qajeelfamni haarawaan gabatee konkolaattota kun konkolaattota asiin dura biyyattii keessa jiran hundarrattuu hojiirra akka oolu ibsameera. Itoophiyaatti gabatee konkolaattootaaf koodii kennuun kan eegalame bara mootii Minilik lammaffaa yoo ta'u ergasii as yeroo 3 akaakuun gabatee konkolaattota jijjiiramaa dhufuutu himama. Yeroo Dargiitii fi Haayila Sillaasee garuu garaagarummaa guddoo hin qabu jedhama. Murteen amma mootummaan murteesse kun guutummaatti faallaa heera mootummaa yoo ta'u kun adeemsa naannoo diiguutis jedhameera. Haaluma kanaan yeroo kamuu xiyyeeffannaan isaanii dhimma naannoo Oromiyaa kan ta'e kun gaafii finxaaleeyyii faannoo deebisuudhaaf waan kaayyeeffateedha jedhame. Akka namoonni dhimma kana hordofan jedhanitti murteen amma gabatee konkolaataa
balleessu kun heera biyyattii keewwattoota lama gurguddaa cabsuu ni danda'a jedhameera. Kunis adeemsa naannoo diiguu keessaa tokko yoo ta'u, adeemsi naannoo diiguu kun keewwata 39 keessatti bal'inaan ifatti kaa'ameera. Inni biraa gabatee konkolaataa kan naannoo balleessuun kun keewwata 47 walitti ni bu'a jedhameera. Addatti ammoo keewwata 39 jalatti mirga ofiin of bulchuu kan jedhu guutummaatti diigamuu irratti argama. Keewwanni 39 uummanni tokko mirga ofiin of bulchuu karaa sirriitiin hayyamama. Kana jechuun mirgi ofiin of bulchuu kallattumaan naannoon tokko afaan, hojii, mallattoo isaatii fi caasaa mootummaa mataa isaa akka qabaatu hayyamama. Mallattoo inni jedhu garuu gabatee konkolaataa dabalataa jedha heerri biyyattii. Haala amma jiruun garuu mallattoo isa jedhu kana mootummaan balleessuuf jira. Gabateen konkolaataa mallattoo itti naannoleen adda ba'an keessaati. Waliigalli akeeka kana garee faannoo gammachiisuudhaaf yaalii mootummaan taasisaa jirudha jedhame. Mootummaan kallattiin gaaffii finxaaleeyyii Amaaraa deebisuu fi caalaa suuta suutaan akka isaan barbaadanitti naannoo diigee isaan gammachiisuuf hojjechaa jira jedhame. Gabatee konkolaataa waan jedhamu amma dura gareen kun ifatti mormaa turuu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Karoorri naannolee biyyattii diiguu kamuu Oromiyaa irraa jalqabama. Oromiyaa immoo diiguudhaaf ji'a kana keessa qofa tarkaanfiiwwan 3 fudhatamaniiru. Ji'uma kana walitti aansee karoora gurguddaa Oromiyaa diiguu yoo ilaalle inni jalqaba akkuma torbaanota dura isin biraan geenye buufata xiyyaaraa haarawa Bishooftuutti ijaaramuuf jirudha. Bishooftuutti buufata xiyyaaraa ijaarra kan jedhu Oromiyaa handhuura isiirra dhaquun bakka lamatti adda kutuuf kan kaayyeeffatedha jedhu hayyoonni. Lammaffaa lafa Oromiyaa Arabootaa fi Faranjootaaf gurguruuf wixinee haarawa guyyaa 3 dura ifatti ministeerri muummee Abiyyi mul'isedha. Sadaffaan immoo amma gabatee konkolaataa Oroo jedhamu balleessuun iitii Oromiyaa keessa facaasuufi. Gabatee konkolaataa balleessuun guutummaatti naannoo waan jedhamu balleessuu ifatti agarsiisaa jedhu namoonni dhimmicha hordofan. Oduu biraatiin abbaa biyyummaa biyyattii tiksuudhaaf waraanni cimaan ijaaramee jiraachuu Leetanaal Jeneraal Mohammad Tasammaa himan. Jeneraal Mohammad Tasammaa wayita isaan kana dubbatanitti Suudaan kibbaatiin hidhattoonni daangaa Itoophiyaa cabsuun seenanii uummata nagaa ajjeesaa jiraachuunis himameera. Haaluma kanaan daangaa biyyattii tiksuudhaaf waraanni dandeettii fi cimaan ijaaramee jiraachuu ajaja olaanaan ajaja bahaa Leetanaal Jeneraal Mohammad Tasammaa himan. Hooggantoonni ajaja bahaa kutaa waraanaa irraa kaasee hanga birgeediitti leenjii ji'ootaaf mana barumsaa leenjii waraanaa bu'uura birshaleetti xumuranii dandeettii hooggansaa fi dandeettii waraanaa kana wal qabatu horachuun eebbifamaniiru. Sagantaa eebbaa irratti haasawa kan taasisan Leetanaal Jeneraal Mohammad Tasammaa daangaa kabajaa fi abbaa biyyummaa biyyattii eeguudhaaf waraanni dandeettii addaa qabuu fi cimaan ijaaramuu ibsaniiru. Hojii fi ergama kamuu bu'a-qabeessa haala ta'een hoogganuu warri danda'u ijaaramuu gaggeessitoonni raayyaa ittisa biyyaa ibsaniiru. Waraanni kun dallaa biyyattii ta'uu kan kaasan Jeneraal Mohammad Tasammaa gootummaa waliigalaatii fi dandeettii raawwachuu isaa ammallee guddaa ta'uu ibsan. Jeneraal Mohammad Tasammaa diinonni biyya alaatii fi biyya keessaa nagaa fi misooma Itoophiyaa hin barbaanne akka jiran kaasuun waraanni karaa kamiinuu nagaa fi abbaa biyyummaa biyyattii gootummaan tiksuu akka danda'u eeran. Kanuma gidduutti humnoota gara jabeeyyii naannoo Amaaraa keessa socho'an kan biyyattii diiguudhaaf kaayyeeffatan irratti tarkaanfii cimaan fudhatamaa jiraachuus eeran. Jeneraal Mohammad Tasammaa walumaa galatti biyya keessaas biyya alaatiis abbaan tokkoyyuu nu hin danda'u jedhan. Daangaa biyya tanaa eeguudhaaf eenyuyyuu kan nu gitu hin jiru jedhan. Dhuguma biyyoonni ollaa hundi weeraran keessatti raayyaan isaanii eessa eegaa jira kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. Jibuutii haga Suudaan, Suudaanii haga Eertiraa, achii haga Soomaaliyaatti weerarri Itoophiyaa irratti deddeebiin raawwatamaa tureera. Amma immoo hidhattoonni Suudaan kibbaa daangaa Itoophiyaa cabsuun haleellaa raawwachaa jiru. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa gabaasa BBC'n baaseen hidhattoonni Suudaan kibbaa naannoo Gambeellaa aanaa Laaree keessatti kan argamtu naannoo Biikun bakka jedhamu to'achuu fi bulchaa olaanaa aanaa Laaree irraan miidhaa geessisuu gabaasee ture. Dhuguma raayyaan ittisa biyyaa cimaan ijaaramee daangaa eegu yoo jiraate maaliif Suudaan kibbaatiin hidhattoonni seenanii haga bulchaatti haleelan kan jedhu namoota hedduutu gaafachaa jira. Oduu biraatiin Nageellee Arsiin shaampiyoonaa liigii olaanoo Itoophiyaati.
Kilabiin kubbaa miilaa magaalaa Nageellee Arsii galchii 3-1 Shaggar injifachuun shaampiyoonaa liigii olaanoo Itoophiyaa bara 2017 teera. Taphni cufiinsaa har'a waaree booda sa'aatii 8 irraa eegalee istaadiyeemii Abbabaa Biqilaatti kilaboota Oromiyaa lamaan jidduutti taphatame olaantummaa Nageellee Arsiitiin xumuramuun himameera. Falmii liigii olaanoo Itoophiyaa bara kanaa Shaggar sadarkaa lammaffaadhaan yoo xumurtu Bunni Beenchii Maajii sadarkaa sadaffaan xumurameera. Nageellee Arsiin shaampiyoonaa ta'uu kana hordofe namoonni hedduun ergaa baga gammaddee dabarsuuf irratti argamu.